na wajjin turaa jechuudha. Akkuma isinitti mul'atu kunoo asitti wantoonni qopheeffadhee jira. Asitti kunoo salaaxaa qopheeffadhee tan jira. Abukaadoo qaba. Abukaadoo tokko qaba. Timaatimii illee qaba. Shunkurtii illee itti galchuu dandeessu isin yoo barbaadanii. Chiizii illee qaba. Asimmoo akkuma isinitti mul'atu kanaan dura eenyusaa isinitti agarsiiseen ture. Baay'ee baay'ee nyaata fayyada qabeessa elzi kan ta'edha. Boloqqee fa'ii, ruuzii fa'ii irraa qophaa, boqqolloo of keessaa qaba. Foon of keessaa qabu nyaata baay'ee gaariidha. Bifa bargariitiin qopheessa. Yeroo hundumaa bargarii anisa loon irraa qophaa'u, foon loon irraa qophaa'u hin jaalladhu. Baay'ee cooma qaba waan ta'eef kuni fayyaa keessaniif baay'ee gaarii kan ta'e. Baay'ee haala salphaa ta'edhanii viidiyoo koo keessa jira kanan dura hojjadheen jira. Oveenii galchuu isin hin barbaachisu. Zimmettanii paanii yookaan immoo maxibashaa irratti qadaaditti gootanii karaa lamaan gaggaragalchitanii qopheessuu dandeessu. Kana qopheessuuf hin jira jechuudha. Egaa wajjin hin turaan isin hin jedha. Bunallee qopheessee iddoo qopheessee galii wajjiniin laaqana keenyaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo kunoo bargarii kana fakkaata. Kanaan dura isinitti agarsiisan jira. Viidiyoo koo keessaa deemtanii ilaaluu dandeessu. Bifa kanaan kana maxibashaa irratti gara tokko daqiiqaa shan slow yoo gootan jechuudha. Bilchaatee kan qophaa'e waan ta'eef foon miti biqiloota boloqqee irraa waan qophaa'eef baay'ee bifa salphaadhaan qopheessuu dandeessu jechuudha. Egaa hordoftoota koo asii keechaappii qaba. Mayoneezii qaba. Yoo barbaadanii walitti gootanii godhachuu dandeessu yookaan immoo qoba qobaas akka jaallatanitti itti godhachuu. Egaa kunoo hordoftoota koo salaaxaa koo har'aa eenyu koo bifa addaatiin hojjechuuf qophaa'een jira. Kunoo akkuma isinitti mul'atu salaaxaa baay'ee bulleessee bifa kanaan muree hin qaba. Timaatimii illee akkasumatti bulleessee muree hin qaba. Asi immoo bifa lamaan tolfachuu dandeessu. Timaatimii bifa kanaan islaayisii godhee yookaan qaqallisee muree hin jira. Kunoo bifa kanaan salaaxaas qopheeffadhee hin jira jechuudha. Sana booddee maalan godha abukaadoo muree itti dabalaa jechuudha. Abukaadoo si akkasuma bifa lamaan qopheessa jechuudha. Abukaadoo kunoo bifa kanaan qopheeffadheen jira. Muree walitti deemu. Egaa hordoftoota koo akkuma isinitti mul'atu asii kunoo qopheessa jira. Daabboo itti galfadhe. Asittillee kunoo kanas qopheesse. Kana erganii eenyuun koo akkasitti itti godhee maalan godha. Timaatimii fi abukaadoo fi salaaxaa bifa kanaan muree dandeenye. Mayoneezii itti naqadha. Isa wajjiniin xinnoo ishee itti godhee waliin makaa jechuudha. Sana booddee chiizii isan qopheesse eenyu koo bargarii koo eenyu gubbaa kaa'ee waan hin jiruu fi maxibashaa gubbaa kaa'ee waan hin jiruu fi irra goonaa jechuudha. Amma asitti xinnoo ishee ittiin dabaladha. Innuyyuu soogidda qaba waan ta'eef waan biraa itti godhuun waan barbaachisu. Isin amma isin barbaachisu itti godhachuu dandeessu. Barbaadan immoo keechaappis itti dabaltanii bifa addaatiin lachuu iddoo tokkotti itti gochuu dandeessu yookaan immoo qoba qofaas gochuu dandeessu jechuudha. Sana booddee hunduma isaa walitti daddabalee immoo chiizii koo eenyurra godhadha jechuudha. Amma maaliin godhaa? Kana isin yoo barbaadanii gubbaattis godhachuu dandeessu. Jalattis gubbaattis ittiin godhadha jechuudha kana. Kanammoo isa kana salaaxaa isa kana. Jaalasaa akkasitti keewwanna. Abukaadoo koo harka koo dhiqadhee kan muree. Abukaadoo immoo akkasitti bifa kanaan irra goonaa jechuudha. Kanammoo isaa asirratti lamaan isaarratti godhadha jechuudha.
dura dura malam goda inni kuni mayonnaise qabante kanarratti isa avocado kanarratti tinoshe tin goda echu maka ba isan barbadu actually kuno cheese ko enyu ko burger ko bi fakanani qopye faden jira ba ye isin tursi su daqiqa murasa murasa ira goda tuchu da daqiqa shan gara tokko daqiqa lama gara tokko daqiqa lama wo ba yete daqiqa shan goda tu yechu da malhu matibasha ke sa sirriti kanu e gotani qadadani jechu kuno ordustu tokko ergani undu masa ira gogode asitti dabbo ira gogoda yechu da abban barbadani mayonnaise sirriti dabaltani yachu dandesu bifa kanan Yeah. Hello, hello, Jirtu. Anaguma, do be set up. Jirtu naga kesa ni undi kesa nu. Baye galato ma ja video ke nya lal tani. Burger inu ko pe si tal muna. Kota nya na burger gari gada ya. Thank you for watching. Wa samo ito. Sebelah betul ni. Mau naik juga balik sini dapat. Enggak. Burger yang kumpul lo ni ni. Ya. Bukan lo dah layu. Bukan kita apa. Bukan kita apa. Fiber, protein. Wang kamar madi tu lo. Ayo galat tu. Mara kau yang jeru, ati sojir dalam ta. Yero tok tok mo akasiti bifa kana kayara ni yati na mati tola ah me ya da kese no barresa video da san kana sila altan irtu na monne ba ye lalam video ra ma le bakkal lalem begnu yo do gogora kenya te enutti ma kana sire sino nje da bare da bare da jechu nis gara da garo sabratti video kon han kira kana ga bakka te sire sa to no nje tani chalat oye fanna Gorsi kita sampai ye nugar gara nugar sa aje cuma ruwah dan faham tak? Ya, pak ini ayu gawak. Hmm. Bila kena ni kopi fat anak asin ini na bunis dan fajar bunasin unna burgeri ugar bercurafi. Isa kani follow ni rapo pouch ada bayi nuk awat dan ama gari kawat ugar bercura. Karena gramo faya ugar ramalu fuch om of kesan kawan tefecut. Macam ni tak? Yes. Kenapa? Om avocado, okay, zakawa. Om avocado, oma. Nyata, kama nama ti barbaci sate, agaknya science in kamil kanai na. Om ni biklo thalar gaman mo ni dokofa avocado a. Karena faya nama ti gar alap enama ti gar a. Matu persen ti healthy ye tu ni dah dengi karena. Bukan tu betul, bah ya mian juga. Buk all of kita kah, rosy media of kita kah. Yeah. Namun ni agak tu dendes. Akan itu muka jual bukan anda rasa sistem segar sih segar, bukan tinggal syarat. Yeah, bukan. Special. Special. I saw that. Special. This is the best. Believe me. Nama na. Yeah. Kuni. Nyonya. Halal di kira nak jatuh ni. Abu kah defi salat ah temati macam ni tu bunyi seni orang jenis jutan, bayi baru dah raga. Kesal ni bayi bapa, ikan amma bila lawan orang jadi kan salat ah tuh muri. Thank you. Kuno kuni pak korneo kani mut ati dah kuno. This side up kan jadi ukara kana microwave kena oni gune microwave kesa kara kana ni kesa kira mana itu kanat sana boleh dek ik ala makin nafi ama gubasa tjera ami kesa turu sa dek ik ala maaf jadi aku ni dek ik ala maaf dek ik ala tu na itu ofinu yero dek ik ala mature Kono
دقيقة سكتو غيرة دقيقة سكندي راس سدي تاني كاسيتي كوبا يجري ترا كانسرين كابا مونا مرايا ريسا كوبوتا غراكيسا مرايا تيسا ناتن ليكدا كمتا سيسا Come on, eat this. This popcorn. Who is coming this way, Juan? I have to be careful because there's ants here. So I'll go faster. See you here. Yummy. Yummy. Where's Lila? Mom is going to give you soon. What do you want to eat lunch today? Anything mom is giving you? I don't know. Yeah. Did you play in school? Yeah. Running outside? Yeah. Good job. So you learn too? Math, mommy, reading? Mommy. This is not lunch. It's not a lunch. No, this is not lunch. You're just lunch. Lunch is ready. ega video kinya yo jalata like subscribe share nu goda namoni mo subscribing goni mo subscribe go chudani mati kenya tinu fdebalama bye ay ega la toma yirondu maja ya da kesen nu bana jirtrifu wa ka yesifana to e bifama bye no amma sai kuno kamra sai kuno ah bye kuno no bye yes it's recording you